kansa dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti gaarummaa saniima himeen fitu kansa dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti gaarummaa saniima ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa himeen fitu kansa dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti gaarummaa saniima himeen fitu kansa dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti gaarummaa saniima ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa akkisaa hin jiru akkisaa hin jiru abdii dukkanaa itti fasaa kan baasu akkisaa hin jiru boolla duwwaa duuchee kan jireenya dhaabsu akkisaa hin jiru gaaraa gaddi miidhee gammachuun wallaanu akkisaa hin jiru ija mimmaan jaamsa faarfannaan kan baanu akkisaa hin jiru tokko lakkaa'ee kan gaatii namaa baasu daandii cufame saaqee kellaa jigeenni kaasu jiraaree akkisaa jiraaree akkisaa jiraaree akkisaa jiraaree akkisaa jiraaree afaan bira dabarsee kan gaara namaa laalu dhakaa walchaaf guurameeni riqicha namaa jaaru jiraaree akkisaa jiraaree akkisaa jiraaree har'aa galmi fulfinii waaqayyoota ta'u abdiin keenya jiraataadha. Ameen. Mee abdiin keenya jiraataadha. Abdiin keenya jiraataadha. Haleluuyaa. Abdiin keenya jiraataadha boloota koo. Maal jedha? Unii matuma abdiin hin kutanidha. Unii matuma abdiin hin kutan. Haleluuyaa. Gara mana Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 4 akkana jedhu unii matuma abdiin kutan. Eewwannaa ibsadha 4 kanaafis matuma abdii hin kutan namummaan keenya inni bakkeetti mul'atu dhumaa yoo adeemu namummaan keenya inni keessa haaraa unii abdii hin kutan matuma warra abdii kutatamituuni abdiin keenya jiraataadha. Har'a mee abdii kan kutatan jirtu waan tokko ilaaltanii waldaas ilaaltanii firas ilaaltanii waan ta'us ilaaltanii waan jireenya keessanis ilaaltanii waan waldaa keessanis ilaaltanii abdii kan kutatan jirtu waan baay'eetti takkii abdii nan kutan waan baay'ee abdii nan kutan garuu maal jedhaa waaqayyoo nuyi matuma abdii hin kutanne. Nuyi matuma abdii warra kutatan miti. Galanii fulfinii waaqayyoo haa ta'u. Warra abdii an jiraatan malee warra abdii kutatan miti. Maqaa waaqayyoo haa eebbifamu. Utuu Yesuus
namummaa keenya bakkee mul'atullee gadi uumaayi waa deemu. Namummaa keenya inni namatti mul'atu inni bakkee nama mul'eessu maal wal wandoote maal jireenya waloo gada deemaa jira. Inni walirraa toomaa ta'e akkasitti jiraatan iyyuu maal barbaade. Kan akkaatti jiraannu beeku ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos du'aa. Haleluuyaa. Abbaan haadha keessa tajaajilisiin beekuu dhiisuu danda'a. Haati manaa beekuu dhiisuu dandeessi. Obbolaan beekuu dhiisuu danda'a. Kan beeku Yesuus Kiristoos akkatti jiraannu kan beeku ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos du'aa. Yoo inni bakkee mul'atullee gaddumaa deemillee keessa baqa mul'atu yoo ta'e namatti mul'atu yoo ta'e harakaatti mul'atu yoo ta'e firaatti mul'atu ta'e yoo gaddumaa deemillee Abdiin keenya haaraa deeme galanii ulfinni Waaqayyoo fudhata. Haleluuyaa. Ijoollee Waaqayyoo abdii isaanii haaraa deema. Har'a isin dubbanna. Idire abdiin keenya haaraa yookiis isin namni ilaalu gadhumeyyuu hin mul'atu ta'eyyuu waa'ee kan qabu ta'eyyuu nuni abdiin keenya haaraadha. Haareffamaadha. Har'as boris jireenya jiraannu haaraadha. Galaniif ulfinni Waaqayyoo fudhata. Obboloota koo jireenya akka jiraannu deemnee hin argina. Itti deemna. Waa'ee namummaa keessan isa keessaaf immoo abbaan akka badhaadhummaa ulfina isaatti
karaa hafuura isaatii humna guutuu akka isiniif kennuufi nan kadhadha. Humna guutuu akka isiniif kennuufi nan kadhadha. Abbaan badhaadhummaa isaatiin akka jiraatu badhaadhummaa jechuun mee badhaadhummaa jechuun maal jechuun badhaadhummaa jechuun badhaadhummaan akka jiraataniif hallelujah. Warra badhaadhummaan jiraatu hafuura keenya warra hiyyeessota miti warra hiyyeessota miti warra qaamni funaana miti badhaadhota hafuuraan badhaadhota godhatanu uni nama akkasumaan jedhee karaa galfe miti. Ani isiniif nan kadhadha Phaawulos. Ani isiniif nan kadhadha. Hallelujah. Galanni ulfinni Waaqayyoodha. Warra qaamni funaanaa deeman warra hir'uu isa irra ta'e lakkaa'ee namatti ta'e warra isa irra ta'e ilaalamatu ta'e uni warra badhaadhummaadhaan mana Waaqayyoo keessa jiraatanidha. Galanni ulfinni Waaqayyoodha. Akkasi jiraataniif ani isiniif kadhadha. Ani isiniif nan kadhadha. Galanni ulfinni Waaqayyoodha. Waaqayyo kan eebbifamee kan galateeffame haa ta'u. Obboloota koo abdii keessan hin filatinaa. Ilaa yoo manatti galtan illee abdii keenya jiraataadha. Itti himaa uni matuma warra abdii kutatan miteedha. Galanni ulfinni Waaqayyoo haa ta'u. Dura dhaabbate masaraa qajeelcha keessa dura dhaabbate itti himaa. Lafa hojii isaa ta'u waan isinii keessa ta'u waan akka hin qabanne isa ta'u waan Waaqayyo ta'uu isinii galee bira hin geenye isa ta'u uni matuma warra abdii kutatan miti. Yaa obboleessa koo yaa obboleettii koo jedhaatti yeroo isin killee isinitti bilbilamu maaliif akkas natti haaloo koo uni warra abdii kutatan miti. Abdiin keenya jiraataadha. Ungana badhaadhummaadhaan jiraanna. Ganaan jiraanna malee abdiin keenya jiraataadha. Inni jiraatan teessoo irra jira. Abdiin keenya kutatanii ol ta'in. Hallelujah. Warra nama barsiiftuu ta'e warra ol nama kaasanii maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Ani abdiin koo jiraataadha. Amma jedhe. Amma jedhe. Hallelujah. Wow. Makala bonus. Hallelujah. Hallelujah. Nama osoba ebibo. Nama Waaqayyo keessa bu'ichitu. Hallelujah. Ilaaleeffama. Hallelujah. Nama tola maddina. Afurii qulqulluu waan hojjetuudhaaf. Waan hojjetuudhaaf. Mana keenya keessaa, mana koo keessaa waan hojjetuudhaaf. Hallelujah. Waan hin qadaadedha. Waan hin abdaabdii ta'e. Waan hin ilaalee
Baanarran jiru narraa bu'eera gatiin narran jiru kootu murameera Baanarran jiru narraa bu'eera gatiin narran jiru koo raawwatameera Wal jedheen deema akka riyyaa koo gadduun isa feera ifi fulli koo Meerra jirani adeessitoon koo narraa ofeera gooftaan diina koo Salphina koo laaluuf jedhani gamaaf gamasi wal waamani gaafa wal guuranii dhufaani galagaltootee dubbiini gooftaan koo qubaa harka isaatiini gar jedhee lafatti barreesse dhaaltu mootummaa koona jedhee adeessitu koo yellaasiise Adeessitu koo ofee balleesse biyya Wal jedhii laalisi koo lafti reefuu bari'a Diinni koo dhiibee mana abbaa kootti naqate Salphina jennaani didee ulfinni na argate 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 Eebuu garaa namaan ni argu Afaan isee garaan ni laalu Wal jedhii deeminaan jedheera Sinachi ba'an sirran jiru Egaa maaliif amma sodaan koo Sinachi bokuun gannan caabu Naa murtoon koo Egaa kun oliyyannoon qabu Adeessituu koo ofee balleessa biyyaa Wal jedhii laalisi koo lafti reefuu bari'a Diinni koo dhiibee mana abbaa kootti naqate Salphina jennaani didee ulfinni na argate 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 Himeen fitu kansaa dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti gaarummaa saniima Himeen fitu kansaa dhaloota tannaama amma lubbuun jirutti gaarummaa saniima Ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa Himeen fitu kansaa dhaloota tannaama hamma lubbuun jirutti gaarummaa saniima Himeen fitu kansaa dhaloota tannaama hamma lubbuun jirutti gaarummaa saniima Ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa Ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa Akkisaa hin jiru Akkisaa